إذا اشتدت بك البلوى ففكر فيه ألم نشرح فعسر بين يسرين إذا فكرته تفرح. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Kabajamtootaa fi dhaggeeffattoota keenya, baga Rabbiin guyyaa kanaan isin ga'e isiniin jechaa, insha Allah. Obboleeyyan keenya, akkuma beekamu nutiin kun mokora guddaa tokko keessa jirra, gidiraa hamtuu tokko keessa jirra. Insha Allah, akka keessa jirru kana hunda keessaa Rabbi nu baasuudhaaf, Rabbiin nama jaalatu mokora. Mokorri Rabbii fooyinsaaf dhufa. Eenyutu shukrii naa galche, eenyurra sabbara jechuu, eenyurra shakaree jechuudha, eenyu zannii Rabbii badaa jechuu laaluudhaaf Rabbiin nu mokoru jira, insha Allah. Akkasitti jajjabaadhaa, Rabbii nu kadhadhaa bakka jirtanitti. Hawaasa keenya kabaale, warra hongee saaxilame, akkasumatti gaa warra roobni irraa cites haa ta'u, hundumaafuu, hawaasuma keenya hundaafuu, warra hidhaa jirus haa ta'u, insha Allah, jajjabaadhaa, Rabbi kadhaadha. Laa yaruddul qadara illa du'aa jaan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Du'aa'ii tana hin deebisuu jaan, qadara namarraa hin deebisuu jaan, du'aa'ii yoo taate malee. Wanni qadara namarraa deebisu du'aa'iidha. Insha Allah, dheeysinee gara du'aa'ii haa dheeysinu. Yoo kadhanne Rabbiin nuuf qeebala. Na kadhadhaa, isiniif hin qeebala. Inna alladhiina yastakbiruuna an ibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin jaa subhaanahu wa ta'ala. Rabbiin na kadhadhaa, isiniif hin qeebalaa je. Du'aa'i jechuun maali jennaan, raf'ul haajaati ilaa raafi'i darajaati jedhanii, haajuma gama Rabbii ol qabanii himachuudha. Rabbiin sami'uun basiiri, ni dhagaya, ni arka, rahmatallee namaa godhaadha. Insha Allah, Rabbiin keessa nu haa laalu, akka kana keessaa Rabbi nu haa baasu. Mokkorallee dadhabnee jirra. Insha Allah, nuti ummata mokkora hin dandeenye tokko. Jajjabaadhaa, Rabbi nuu kadhaadha. Akka malee keessa jirra. Hawaasa keenyaafis akkasuma biyya teenyaafis jajjabaadhaa, Rabbi kadhaa isiniin jenna. Dhaamsee irraan tana qabnu kanuma. Insha Allah, hanga sagantaa biraatii walitti deebinu nagayaan nu tura. Tun afata gaanumaan afadhaa jechuun baana.